Bismillaahi Rahmaani Rahiim. Assalaamu alaikum wa rahmatullaahi wa barakaatuhu. Daawwattoota keenya kabajamtoota, waan jahatanii nuti itti jirru quba qabdanimi afeerran nama hunda gurra dhadhooyte isin geessee miti. Sagantaa teenya tan galma Calanqootitti sagantaa sheekan eebbifamuudha, waraqaa ragaadha, tan ammaa'u tan ijaazaadha, sheeka sheekanii Sheekh Muusaa Su'aalaa harkaa fudhachuudhaaf namoota qophii isaanii xumuranii jiran. Arraas gaa waa malee hin dhufne. Gama TikToka kiyyaatiin galgala kana, inshaa Allahu ta'ala, sa'aatii 4 akka lakkoofsa biyya keessaatitti gama TikTokaatiin nu hirmaadhaa, kottaa wal mari'anna. Waan biraatii miti. Eessarraa kaanee eessa geenyee wal mari'anna, maaliif akka walgahiin tun eebbisaan kun tahe, maaliif maaltu jala jira, wal mari'anna. Achirratti wal galateeffannaanii fi bu'aa bahii keessa baane walii gabaasuulleen ni jira. Waan taateef, inshaa Allah, turtii galgala kana mana kiyyaa yookiin TikToka gama kiyyaa irratti akka afeeramtan, akka dhihaattan maqaa Rabbiitiin isin yaame. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu.